akam jirtu da wato take nya jalla tamo e five round one gaggaba bo saati kanati fi kande fannene sunettima kanachinetti mo Daniel Tasfaiti no lintura wiyano jeto ta addunya furtami torbo fan Ethiopia ti qopi wan gara gara tin kaba jamaajra wiyano jeto ta addunya hojetoni addunya qabso sene qabe sabarotaf geggesan wore gama kaffala me yadachuni fi mulata gara fuldura dimota ake kanin kaba jamaati jira Ojetoni da blea dedara wali tibo ban stedemi magala finfineti argamun ana yanicha kabaja tijuru. Ojetoni kunen kala insa jirenya akka sirratu mindana kafoye u nagenyi warana kabu ufi mirgota bro lalchise gafi esani tujuru. Yani ojetota dunya guya boru sadarka idila dunya tesni kabajama. Yani chi matere gurma insi ojeta nagenya omistum mafi foye insa jirenya vjirun kabajama jada mejra. Sagantani aftara guddichi dandira finfinneti geggefame karana gatin tumuramu humni walo nagenya federala bigsi setu jra. Sagantani aftara guddichi magala finfinne dandira tigeggefame rakko tokkomale karana gan tumuramu humni walo kun ibsaisa latin ibsi jra. Sagantichi karana gana ka tumuramu kamole gumachataisan hundas galate fatera. Jiratoni magala finfinne duda wali njrenya barotan eraf egu ture chimsun ittifufu akka kabusi gafatera. Yerotianus hummanni magalicha nagenya magalicha waran merkanesof tigafatu masa akka ba uwa michar isera. Shawalit ana ada bargati namun ya furtamata an bakkata kotia jefamun aga ame. Rogeyin siyasafi dalatoni na necha kaima jiraniti namun ya jefaman kunnen abboti dubartota fi jolleni leke sati kanargamanta u ibsamejra. Jefamu namuta kanadalchise hanga odun kun kendauti ibsi kenname kanin jirrefi kamni tigabato mwafuratis akkan jirre himamera. Balina odu kana fudrati koradne kanisimbran genyuta a. Media le ode fanno sobafi asa jibbin satam sasan irratti tarkam fim fudatamu cime kanetti fufuta u abbantaita media le Ethiopia bixise. Ode fanno wan kara interneti tamsan irratti tarkam fi fudatamun teknologi fi kamulek indesanin gargaramun akkabar bacisu sima mejra. Mana mare bakkaboto matati koren abbi dimota sera demokrasi fi hak a Gaba Sarawi karora batile salgani kambara kumala mafur afuri abba taita mediale gama gamejra. Direktori olana abba taiti chabu Muhammad Idris rawi hoji batile salgani ratti hoji le hoji taman imota kannen akka harom sayyama kennin sayyama ijar saumnanema monitorangi hoji mata kendafi foye insa sera koreid abichaf esaniru. Amule satellite tifayedemun tokkumafi jalalum matota digan jirachu erun media le ode fanno sobafi hasajibbi satam sasane ratti tarkam bim furata much eme kanetti fufuta us himaniru shamarre mikal mammo modesi tokkonissa yero ibbami camu dandao omishte modesin kun marsala go tokkot yallama tajajila kenna jada mejra Mikal mammo hundesi tuda abata adaida adai modesi al ibato komich amudan da omisha dubarti tokof modesi kaba chufi abun hamma ifafi dukkanati jetti mikal Ethiopia kesati dubartoni arkator bata mishan lagusani erga argujal kabani modesi itin kulkulena sani egatan kanin arganeta usim tejerti modesin wang ananita ubatus jirenya dubartota kesati wambu ura wanteif Kanad abun dubarton ni rakkatu jetti mikal. Mikal ojinshe modesi omishuk ofoson tane ijumma lagu wajjin walik abatu hikufis tattafata jirti. Modesin kafalti gibrarra bilisa akkata ufi gati madalawan akkar iatus ni hojjetti. Gutuma biyattiti yesin sakak akkabu namota socchuan kesas ishe tokkota u bibisin gabasera. Odefano biya latin. Planetoonni Jupiteri fi Venus halkan samii irratti walitti siqanii mul'atan. Sanbatarraa sa'aatii sirriitti samii yoo ilaalamu planetoonni sirna soolaarii Jupiteri fi Venus wal xuqurra xiqqumaaf hanqatanii mul'atan.
Badanetonni kunnen walirra kilometra miliyoonan fagaatanille lafarra gaafa mul'atan garuu walqibuurra xiqqumaaf kanafan fakkaatu. Walqibuun pilaanetiiwwanii kun waggaa waggaan kan mul'atu ta'us barana garuu akkaan walitti siqanii mul'atanii jedha gabaasni kun. Badanetonni kunnen akkasitti walitti siqanii mul'achuun hamma bara 2039tti deebi'ee waan mudatu miti. Ijuma keenya uumamaan yookaan baayinaakulaarii fayyadamne samii qulqullurratti argu dandeenya. Sambata booda pilaanetoonni kunneen karaa isaanii qabachuun guyyoota dhufanitti walirraa fagaachaa deemu. Astronoomerootaaf taatee gammachiisaadha. Namoonni kaan immoo pilaanetoota kana arguudhaaf carraa guddaadha jedhan dhaabbata Society for Popular Astronomy jedhamutti saayintistii hawaa kan ta'an Lucy Green. Walqibuun yeroo pilaanetoonni lama akkaan walitti siqanii yookaan waltuqanii samiirratti lafarraa yoo mul'atanidha. Guyyoota hamma gaafa sanbataa jiranitti Veenaasii fi Jupiiter suutuma suuta walitti dhufaa turan. Pilaanetoonni kunneen orbitiitti naanna'an irraa gara kiloomeetira 700 kan walirraa fagaatan yoo ta'u, yeroo lafarraa ilaalaman garuu kan waltuqan fakkaata. Pilaanetoonni kunneen fugugii samiitti gadi siqanii mul'atu. Gatii ta'ee fi gamoowwanii fi gaarreen argaa namaa dhorkuu malu. Kanaaf iddoo ol ka'aa ilaalladhaati geengoowwan iftuu ta'an lama kan walitti siqanii jiran barbaadaa jedhu saayintistiin kun. Pilaanetoonni kunneen ifa agarsiisaniin adda adda yoo ta'an Veenaas Jupiiter irraan iftii jedhu Profeesar Green. Jaalatamoo daawwattoota keenyaa FIBR irraa oduu yeroo kanaatiif qindeeffannee xumurree jirra. Qophiin dhangaa keenyatti dhufee jira daawwadhaa. Daaniel Tasfaayiti yeroo gaarii.